Abbaan taayitaa geejjiba Oromiyaa tajaajila geejjiba ammayyaa si'ataa fi dhaqqabamaa taasisuu fi riifoormii geejjibaa lafa qabsiisuuf buufata konkolaataa sadarkaa isaa eeggatee magaalaa Roobeetti ijaaruun tajaajilaaf qaqqabsiiseera. Buufanni konkolaataa qindaa'aa magaalaa Roobee qarshii miliyoona 296 oliin ijaaramaa ture adoolessa 5 bara 2013 eebbifamuun isaanii yaadatama. Buufatichi lafa konkolaataa dhaaban yookiin paarkiingii si'a tokkotti konkolaattota 200 keessummeessuu danda'u akka qabu ibsameera. Tajaajila biiroolee galma waltajjii adda addaa, tajaajila baankii, kaaffee, suuqii, tajaajila bakka dhaabbii konkolaataa, iddoo boqonnaa imaltootaa, suphaa konkolaataa, konkolaataa dhiqaaf ni laatas jedhameera. Carraa hojii namoota 2,000 oliif kan uumu yoo ta'u, buufanni konkolaataa qindaa'aa magaalaa Roobee kun giddugala gabaa ta'uun walitti hidhamiinsa dinagdee fi hawaasummaa uummata magaalaa fi naannawaa ishee kan cimsu akka ta'e ibsameera. Seenneetti ni ilaallu buufanni kun buufata ammayyaati. Boolee fakkaataa haalli isaa. Oromiyaa keessa godina 20tu jira. Godinoota 20 keessaa godinni Baalee hiree akkanaa kan argachuun alhamdulillah rabbiin galanne haa ga'u mootummaa illee galatoofanne. Kanaafuu rabbiin buufata kana buufata tajaajila kennee uummanni illee itti fayyadamu haa godhu. Namni imala foona tana seenee qarshii gara biraa deemee baankii hin baafatu asuma keessaa baafachuu danda'a. Kutaa fayyaa tajaajila kennuutu as keessa jira. Bu'aa kana ga'ullee nagarre. Alhamdulillah galata rabbii arraa rabbiin nu agarsiisee jira. Boolee agartee Addis Ababa fakkaata jechuudha. Wantoota biroo kan agartee hawaasa keenya tajaajilan kan biroo hedduu hir'ina qabnu akka nu guutu abdii guddaa qabnaa. Manni haaraa kee duraan ture keessatti dhiphinaa fi haala teessuma isaatirraa kan ka'e konkolaataan darbaa fe'u wayyaalan hawaasarraa birrii fudhatee kanarraa kan ka'e irratti tokko manni kun asitti ijaaramu isaa. Kanaafiyyuu carraa hojii uumeera. Itti gaafatamtuun abbaa taayitaa geejjiba bulchiinsa magaalaa Roobee Qonjit Geetiyyee piroojektichi sababa rakkoo humna ibsaa fi bishaanii gahaa dhabuun harkifachuu isaa ibsuun yeroo ammaa buufatichi waan hundaa guuttatee tajaajilaaf banaa ta'uu dubbataniiru. Fanni kun ibsaa fi bishaan kan hin guuttannee fi sababa adda addaatiin yeroo ammaa kana keessatti eebbifamuu isaatiin kan jalqabu ta'uu isaati. Yeroo buufanni kun jalqabu. Yeroo jalqabaatiif akka naannoo Oromiyaatti kan jalqabe ta'uu isaati jechuudha. Buufanni kun waan guddaa buufata kana keessatti kan guuttame ta'uu isaati. Riifoormii geejjibaa hojiirra oolchuudhaa fi buufanni kun kallattiidhaan kiiloomeetira 40 ol kan jiru buufata qindaa'aa kana keessatti kan hojiirra oolfamu ta'uu isaati. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Roobee Nagaatuu Mootummaa rakkoolee hawaas dinagdee gama misooma bu'uuraatiin ture furuu bira darbee magaalaa Roobee galaana misoomaa gochuuf bara kana xiyyeeffannoon hojjechaa akka jiran dubbatu. Qaama misooma magaalaa kanaa kan ta'e buufanni konkolaataa qindaa'aa magaalaa Roobee kunis caamsaa 13 bara 2014 irraa eegalee ifatti tajaajila kennuusaa himaniiru. Magaalaa galaana misoomaatiin badhaateedha. Magaalaa Roobee keessatti piroojektoota gurguddaa ta'an kan akka buufata qindaa'aa. Konkolaataa kan manneen barnootaa arbee mereetiidhaan ijaaraman hedduu isaan yoo lakkoofne akkasumas immoo daandii aspaaltii yoo lakkoofne piroojektoota magaalaa keenya hedduu isaan yoo lakkoofne magaalaa Roobee kan yeroo ammaa kan daandiin ishii galaana misoomarraa jechuu ni dandeenya jechuudha. Hawaasni magaalichaas piroojektii kana akka qaroo ija isaatti kunuunfachuu akka qabu dhaamameera. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa bulchiinsa magaalaa Roobeeti.